jettee takka akkana jette. Wallaahi billaahi munaani baay'ee rakkadhee jira. Baay'ee rakkadhee jira. Abbaan manaa kiyya waan qabu guutuu narraa fudhate. Mana bootaa lama ijaare narraa fudhate. Haadha isaatiin walii galanii jette. Wallaahi baay'ee garana nyaatte. Maali garuu yeroo hunda carraan kenna. Wallaahi maali garuu nuti. Garuu nuti yeroo hundumaa ima miidhamna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya. Namoonni viidiyoo kiyya kana argitan please hamma dandeettanitti share godhaa. Nama biraan ga'a. Mudannoon obboleettii keessa mudate kun isin mudachuu danda'a. Wallaahi isin mudachuu danda'a. Ani waan ajaa'ibu keessa yeroo hundumaa keessattuu shamarran biyya namaa jiraatan kun hamileen isaanii maaliif caba? Ani abbaan kiyyallee nama akkasii miti. Haadhan qabu. Obboleen na gargaartu. Akkasin na cinaa dhaabbattu hin qabu. Wallahi baay'ee hamilee nama cabsa. Wallahi ani waan dubbadhu hin beeku. Yeroo isiin akkasitti sagalee isiinaa qabdu sagalee sana geeffadhee mammaan kiyya dhangalaase. Namoota meeqatu jechuudha. Namoota meeqatu akkasitti nyaatamaa jira. Dhugaa dubbachuuf dhaamsa sarahatan dhaamsa tana bichaa isinii rabbii keessanii jedhaati. Abbaa manaa qabna jettanii biyya ambaa waggaa dheeraarraan toorina. Biyya ambaa waggaa dheeraarraan taa'ina. Inni bar halkanii guyyaa garamii si nyaadhu akkamitti isin gargar ba'a. Sirraa fayyadame kaa inni bakka. Keessattuu ijoolleen biyyoota nama Arabaa keessa jirta miidhaan isin irra ga'u miidhaatti kishoomiti. Nama balalatu bultii sanii qabee eega. Nama irra guddaan paarsantii 100 keessa 80 wayi 80 meetii qomaati isinii dabalee 80 wayi harki irra guddinni warroota ijoollee kenna miidhaan. Warroota ijoollee kenna miidhaa jiran. Yoo jabaate paarsantii 20 waatu qofatu namoota bultii isaatiif hawwanii haadholii isaanii eegam haadha manaa isaanii eegam malee wallahi aziim. Irra guddinni keessan dhoyfattanii mana manatti deemtan. Mucaan suni haasumni isiin haasoftu hamilee namaa cabsaa namatti dhagama. Haasumni isheen haasoftu jechuudha. Namni jireenya isaa guutuu biyya ambaatti fixee ijaaratee galee haratti baafadha jedhee gaaf dubartiin takka kaatee haratti baafattu maaltu isinitti dhagama? Huma dubbannu wallaalee jirra lafa kanarratti. Irra guddinni keessan yookiin obboleessa dhoogata yookiin abbaa si dhoogata yookiin obboleettii si dhoogata jarana bar akkuma itti jiraannu wallaalee jirra jechuudha. Bakka akkuma itti jiraannu wallaalee jirra. Maaliif hojjettanii ifaajjee kaatee yookaan tu keessaa galtu ati gaaf biyyaa baatu maatii keetis hin jijjiirta sarahatan wallaahi hin jijjiirta. Garuu moo jechuudha utoo ati isaan jijjiirtu utoo sirriitti jiraatanii utoo jedhanuyyuu hadhamoo jechuudha. Hadhamoo ilmoo isaanii boochisan. Kafuudhellee hadha niitii isaa boochisa. Wallahi ana nagar bakka anna dhiba bakka yeroo ijoolleen sagalee isaanii natti himatan rakkoo isaanii himatan ani cinqamtu nan cinqama nan danda'u. Dhibee namaan danda'u dhugaa rabbii dhibee kiyya wayye. Maaliif waan ofii ta'e waan dhibeen an fakkeenya dhibeen abbamatu danda'a. Rakkoon qabu ka gara kiyyaan na mudatu. Wallahi kan namni natti himatu moo keessi kiyya kanatti na dhukkubsa. Keessatti kiyya san caalaa na dhukkubsa. Maaliif hin beekaa kitti ifaajee fite haa ta'u gaafa kanama argummoo namoonni tokko sabrii qabu. Namoonni tokko jireenya ofii kana balleessuuf katattaafantu jira. Jireenyummaan keenya kunuu nutti ulfaatee jira. Nuti gaafa olkaanee gaafa ifaanya keessaa galu lubbuu keenyallee balleessuu barbaadna. Ila mucaan kun akkas jettee gaafuma lubbuu kiyya kana dabarsuuf ka'utu jira yaadarra cinqaa sammuutirra hin ta'a. Maaliif hin ta'a? Anama waan namoodate duratti beeytan jechuudha. Wantoota lamatti kallattiin dhufteetan namoodatti hin beeytan. Garuu alhamdulillahi rabbil alamin wallahi alaziim hunduma keessattuu sabrii keessa kiyya qaba jechuudha. Sabrii qabaannaniin ilaa hamma yoonaan jiraadhee danda'a jechuudha. Waa'ee seenaa kiyyatti darbetti keessa isinii fide malee
namoonni tokko namoota sabrii hin qabnetu jira jechuudha. Sabrii kana waan ta'eef please isin mootuyyuu waan fedhe yoo ta'e fiira keetiin dhalala tokkoffaa obboleessa kee, lamaffaa abbaa kee, sadaffaa haadha kee kana dhala maqaa dhiirsa kiyyaa jettee ilmoota akka irraa hin qabne ragaa takka hin qabne wikilinaa tokkoon kamana hin binne irrumaa bayi gaafuma dura gootu irrumaa bayi. Inni biraa immoo nikaa biyya ambaateetti akkamitti ofirraa buufta? Nikaa biyya ambaateetti akkamitti ofirraa buufta? Nikaa ofirraa buusuun dura tokkoffaa ati nikaa ofirraa buusuun dura tokkoffaa maal isinitti fakkaata? Maal baruu qabda? Maal harka qabda nikaa ofirraa buufta? Qabeenyi kee odoo sarga jiru akkamitti nikaa ofirraa buufta? Inni mootu seeraan dirqama mootuu jechuudhaati. Gaafi nikaa keessirraa otoo ati biyya keessa hin jiraatin biyya ambaa jirtu nikaa sirraa buuse sani maal gochuu qabdaati? Qabuu qabda irratti. Ani beeku seeraan maatiin keetti kenne duukan banne duuka maal hin taane seeraan itti erga maatiin keetti akkasuma haqa kee seeraan gaafachuu qabda. Hin danda'amu biyya ambaa teettee ati biyya ambaa jiraattee inni qabeenya keessan irratti niitii biraa yoo fuudhe sin barbaadu yoo sin jedhe garuu qixxee qoodachuu qabda. Maaliif garuu dayfa keeti isan barbaachisu garuu dhiirri mootuyyuu haqa namaa nyaatuuf deeman haqa dubartii nyaatuuf deeman yoo barbaade niitii lammaffaa san ofii fuudhee oofata malee akkasumatti zim jedhee ka'ee irratti fuudhee si gadhiise ati wanta kan qabdu sin jechuu hin danda'u. Ammas taanaan obboleettiitti yaa'ati viidiyoo kana akka dhageeffattu taate in hayti kee ammallee isarra jirti. Hayti manni kee ammallee hin jira. Manni kee lachinuu hin jira. Soddaatiin isi teemootuyyuu siistamaan si goosiftee si sosobdee si ijaarsisus takka dhabdu beeki. Sun dogongora mataa keetiiti. Obboleeyyan kee immoo dirqama si bira dhaabbachuu qaban. Waa'ee keetirratti. Abbaan kee fuudhee ilmaan biraa qabaachuu danda'a. Dhiirti gaafa fuutee ilmaan biraa qabaattu takka beeytani isii haati darbite sana akkas hunda yaadattu. Beekaa hin jira waan akkanallee hin beeytan yaada malee. Kanaaf jechuudha sarahatan obboleettiin tiyyattuuni qabeenya ishii qixxee qoodatti malee lubbuu dhibbaan dhibbatti wanni dhabdu hin jiru. Wanni si dhabsiisullee mootuu hin jiru. Maaliif inni sarahatan isinidhaan biyya ambaa teettanii nikaa irraa buusuun akkamitti barbaachisa yoo waan kee harka wanni kee guutuun qabeenyi kee guutuun harka isaa erga jiraate akkamitti ati biyya ambaa teettee erga biyya ambaa teettee kaatee nikaa ofirraa buufta? Silaa qabeenyi kee guutuun isaa harka jira, manni isaa harka jira, lafti isaa harka jira. Mana lama muluu irratti gatte akkamitti nikaa ofirraa buufta? Obboleeyyan kee hoo akkamitti callisu? Maatiin kee hoo dhiisi obboleeyyan kee gosti keetu maaliif callisu? Yoo abbaan kee dubbatiin bar'eessummaan kee dubbatu abbeeraan kee dubbatu yoo akaakayyuun jiraate akaakayyuun kee dubbatu sirnaan erga itti si kennani sirnaan waan kee hunda ila lafa lachinuu jechuudha. Yoo danda'ee in kafala waan lafa lamaanitu jedhe lafa mallaqa keessi malee birri keessi kennu malee biyya ambaa teetanii nikaa ofirraa buusuun hin danda'amu. Hin danda'amu beeka saraaha yoo dubbanne jechuudha. Garuu waan isinidhaamu immoo dhiirsa kiyya jettee minni killik jettanii maqaa isaatiin mana bite. Maqaa isaatiin bakka maal abbaa isaa fida. Ilmoo irraa qabaatte seeran si hordofe maqaa maatii keetiitiin bittee fakkeenya irratti haa ijaaru. San booddee homaa inni wanni inni ati mana maqaa isaatiin bittuuf. Tokko malee bardaaraan tokko kam akka mucaa kana godhetu jira. Ijoolleen irra guddinni mootu warri dhoyfatanii deemantu jira. Isin hin beeytan malee jechuudha. Warri dhoyfatanii deeman maal godha wassobuun maa bu'aan qabu wassobuun. Kanaaf obboleeyyan kiyya rabbiin bakkuma jirtanitti isin bira haa jiraatu rabbi isin haa eegu akka mucattiin kun dogongortetti hin dogongore. Maaliif ati jijjiiramuuf erga biyyaa baate nama sayyoo hin amanne ta'e maatii kee jala galchitee namni sun eessa oola eessa galaa maalirra jira hubachuu qabda. Maatiin kee bakka fedha haa jiraatu. Gisee ammaa haa ta'u ijoolleen bakka garaagaraatitti lafa fageenyaa fa'aarratti heerumanii haa ta'u garuu immoo hordoffiin isaarraa dhaabbatuun qabu. Inni maatii isii dhaqee dubbisu maatiin isii mootuu dhaqee isallee ilaalu mee maalirra jirta erga mucattiin tun deemte mallaqa mucattii tanaa maal goote jechuu ni qaban callisuun qaban.
haa isin itti ergite akka feete gochuun immoo hin danda'amu. Isin gadi gonkuma hin danda'amu. Kana isiniin jechuu barbaada. Hordoftoota kabajamtoota kiyyaa chaanaalii keenya subscribe gochuun dagatinaa, sheerii, koomentii, laayikii gochuun dagatinaa isiniin jedha. Hamma viidiyoo biraatti walitti deebinutti